أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسوله الذي كانت أخلاقه مكارم الأخلاق وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله dawaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilma namaatiif kaa'e: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Namni ana sodaate يجعل له مخرجا, bahiinsan isaaf godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. ويرزقه من حيث لا يحتسب. Yoo rizqiidhaaf ta'e, yoo jireenyaaf wanta yaadu ta'e, من حيث لا يحتسب, bakka inni hin yaanneen isaaf kennaa jedhe. من يتوكل على الله فهو حسبه. Namni Rabbii isaa irratti hirkate, namni Gooftaa isaa irratti hirkate, فهو حسبه, Rabbiin isaaf gahaadha. Anaaf ati Rabbii irratti hirkannu utuu qabnu, namoota Rabbii irratti hirkatan hin qabne wajjin dhamahuun nurraa hin eegamu. Rabbii irratti hirkannu qabna qaba. Rabbii irratti hirkannu isaa irratti maali dawwaan keenya? Gaafa duuniyaadhaaf jennee rakkanne, gaafa duuniyaadhaaf jennee dhiphanne, akka taanu dhabne, dawwaan keenya Qur'aana Rabbiiti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti maal jedhe? الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Warra Rabbii isaaniitti amanan, warra Rabbii isaanii dhugoomsan, qalbiin isaanii Rabbii yaadachuudhaan gatteesse yookaan dhikrii Rabbiitiin gatteesse. ألا بذكر الله, ilaa yaa namaa dhaga'a, zikrii Rabbiitiin, Rabbii yaadachuudhaan, Qur'aana isaa qara'uudhaan, تطمئن القلوب, qalbiin namaa kun, lubbuun namaa kun gatteesse. Ilaal, yoo makiinaa bitatte fooqii yaadda. Yoo fooqii ijaarte waa meeqa irratti yaadaa deemta. Duniyaan qalbii namaa wallaahi gadi hin keessu. Duniyaan qalbii namaa hin fayyistu. Kanaaf iyyuu yaa akhi, duniyaa yaaduudhaan rakkachuun, duniyaa yaaduudhaan dhiphachuun Muslima irraa hin eegamu. Ammas alaamaa qabaachuu dandeessa. Abshir, alaamaa kee bira hinuma geessa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: إنما الأعمال بالنية وإنما لكل امرئ ما نوى. Ilma namaa kamiifiyyuu wanta inni niyyatetu isaaf jira. Kanaafiyyuu wanta niyyatti inuma itti geessa. Garuu sabrii qabaachuu qabda. Rabbii kee irratti ilaallachaa deemuu qabda. Karaa halaalaa deemuu qabda. Gaafa sana lafa yaadde geessa. Garuu tokkoffaa wanti ati irraanfachuu hin qabne, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala gaafa ilma namaa uume alaamaa tokkoof uume. Alaamaan sun maaloodha? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alaamaa tokkoof ilma namaa uume sun, alaamaan sun maaloodha? Akkana jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون، إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala alaamaa inni anaaf si uumeef akka nu isa gabbarruuf, إلا ليعبدون أي إلا ليوحدوني, akka anaan tokkicha na godhaniif malee ilma namaa kana waa tokkoof iyyuu hin uumne nuun jedhe. Jecha Rabbiitu sobamu, jecha kiyyaaf jecha keetu sobare? Kanaaf iyyuu ilmi namaa uumamuun isaa Rabbiif jecha erga ta'e, Rabbiin gabbaruuf erga ta'e, namni wanta hunda keessattiyyuu Rabbiin sodaachuu qabaa jechuudha. Gaafa duuniyaa kee kassabatte, gaafa barattu, gaafa qaraatu, gaafa baatu, gaafa galtu, wanti ati hojjechuu qabdu sodaa Rabbii keetiiti jechuudha. Kanaafiyyuu ilmi namaa rakkachuu hin qabu. Duuniyaadhaaf jedhee of rakkisuu hin qabu. Anillee atillee of rakkisuu hin qabnu. Duuniyaa keessatti nuun musaafira. Nama dhufee akka darbuuti. Jireenya dabarre malee jireenya itti deemnu hin beeknu. Maaliif jennaan, lubbuun tokko lafa itti duutu hin beektu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت، إن الله عليم خبير. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana kana keessatti gaafa dubbate, lubbuun tokko waan boru hojjettu hin beektu. Lafatti duutu illee hin beektu. Anaaf ati lafatti duunullee kan hin beekne, waan boru hojjennullee kan hin beekne, maaliif har'a of rakkisuu hin qabnu? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala warra waan dubbateen fayyadamu anallee Rabbi haa taasisu, sillee warra waan dhageen fayyadamu Rabbiin haa taasisu. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kanaaf iyyuu ati biyya duniyaa keetti rakkachuun, of dhiphisuun, lafatti gortu dhabuun siif hin malu jechuudha. Namni Rabbii akkanaa qabu, namni Rabbii guddaa ta'e qabu, Rabbii ibaadaa duwwaadhaaf garbootansaa uume qabu, wallaahi duniyaa irratti hin rakkatu. Kanaaf iyyuu duniyaa irratti of rakkisuun. Of dhiphisuun, yaa Rabbi maafan kana dhabe jedhanii of rakkisuun nurraa hin eegamu jechuudha. Ammas Rabbiin subhaanahu gaafa qiyaamaan irra ga'e jechuun jedhan wa kullu aatin qariib jedhu Araboonni. Wanti dhufaa jiru hundi isaa dhihoodha. Kanaafiyyuu ilma namaa tokko irratti qiyaamaan dhaabbate jechuun gaafa du'edha jedhan. Gaafa duunu hin beennu. Inna Allaha indahu ilmu سيد المرسلين إمام المتقين yaadan qabu irraan xinneessee siifira waa beekeeti miti waa manna gaherraa garii sassaabbadhee haasaa nama bira yaa Rabbii koo gaarii na gargaara daraa gargaarsa keef malee an silaa badeera yaa saatiruu kiyyaa yaa Rabbii maraa kan naman tuffanne barrii kee irran jira narraa saaqi Rabbii rahmata keetirraa yaanni koo inni guddaan siif ta'uudha gabra na godhi yaa Rabbii abdan wa shakuura yooti naan tahinii mala dhabeen jira mee irra naaf tarii wahiyaa ghafuura ansi maleen qabu kan naaf ta'e fira gaafan kufuuf jedhu Rabbi sin na fura wanta na jabaatuuf sumatu qadiira نرجو رحمتك أنت يا مناني سيد المرسلين إمام المتقين.